Hello, salaamu alaikum. Qaalii ilmaan Oromoo kaminnaa jirtan? Nagee qabdanii, fayya qabdanii? Wallaahi alhamdulillah, galata rabbiiti. Nageen qaba, fayyaan qaba. Ani gaafii waan naddee waan gartee nama akka kiyyaa kana hedduu dhiibaa jirtu. Kan namni keenya wal baafachuullee dadhabee gartee maalii dubbiin tun maaltu tana fidee jee irra haasa'u jiruun dubbachuu barbaade. Uummanni keenya Oromoodha. Gaafitti taatee jirti. Maali jettee na gaafattan, WBOn TPLF wajjin, Faannoo wajjin ximratii eegaltee jedhanii haasawamaa jira. Miidiyaa hedduu haasawamaa jira. Ximratii eegalte kana uummata Oromootiin mari'atte. Kaayoon WBOtun maali? Tarsiimoon siidhaa maali? Kaayoon TPLF maali? Tarsiimoon isaanii maali? Alamaan isaanii maali? Kaayoon Faannoodhaa maali? Tarsiimoon sii maali? Kaayoon siidhaa maali? Kaayoon siidhaa guddoon uummata Oromoo irraa bilisa baanaadha. TPLF gartee aangoo irraa buune, aangoo teenya irra deebinaadha. Okay, WBOnoo kaayoon siidhaa maali? Tarsiimoon siidhaa maali? Akkamitti jara kana jara walii galuu dhiisi? Xilaata keenya kakaleetii wajjin, xilaata keenya gartee aamata 150 Oromoon xilaata kiyya itti eeggattu isaanii wajjiniin ximratii eegalee, ximratii waliin godheetiin eenyurraa eenyuun mari'atanii? Yoo dhugatti uummata Oromoo kana gartee bikka bu'an taate, yoo gartee dhugatti uummata Oromoo kanaa qabsa waan taate, mee eenyuun mari'ataniiti ka'anii isaan waliin mari'atanii ximratii eegalanii? Ximratii kana gartee Oromoonni Oromoo kun naa bu'ii, uummata kanaa tarsiimoo qabadhu, uummata kanaa gartee ximrat godhi jettee uummata Oromoo himaniif uummata Oromootiin mari'atanii? Qoy, qaabsoon uummata Oromoo tun TPLF fi Faannoodhaan naaf ximratti eegattee uummanni Oromoo kun mari'atanii akkamitti xilaata keenyaa wajjin walii galan? Jarri kun xilaata zalaalame. Xilaata zalaalam. Faannoon uummata Oromoodhaa, ilma Oromoodhaa akkana mataa murtee muka suuxee nu garsiiste. Kaayotamiini WBOn irra isaanii wajjin wal mari'atee isaanii wajjin ximrate eegala? Ijaa zalaalam alamii. Wanni isaan godhan arra ijoolleen teenya baratteen isaan irraa agartee akka jaraatti irraa barteetiti arra namni ijoolleen teenya wal godhaa jirti. Jara kanarraa wajjin isiin ximratee galte. TPLF ama 27 ilma Oromoodhaa abbaa malee hanqistee, hiyyoomsitee, hiitee, tumtee, jiraa dhabamsiistee, qabeenya Oromoo saamtee, arrallee gartee sangahuu fi didee ilmaan siidhaa alaa kanatti biliyoonera gootee ta jiraattetu arrallee ammallee nuun ta'uu, nuti namaan hin bulluu, aangoota irra deebinaa ja'an. Isaan gartee ummata siitiif hayyaadin, ummanni siidhaa nuti lolan barbaannu, nagee feena, nuti nagee jiraachuu feenu osoo ja'anii, gartee abadan ani aangoo irra deebuu malee abbaan fedhe fedhu haa dhumu, fedhu haa jiraatu jettee isin gartee xoornatti deebite. Asmaraa baadhatanii fiduudhaaf immoo TPLF baadhatanii fiduudhaaf moo, Faannoo fiduudhaaf moo, maaliif WBOn isaanii hojii ximratiin isaanii tun maaliif? Nuti qabsoon gartee ati alagaa qabattee nuu fiddu uummata Oromoo bakka hin buutu. Uummanni Oromoo sillee support godhaan jiru, sillee quban qabu. Garuu nuti xilaataa wajji dhaabbatte qabsoon ati nuu fiddu illee zalaalama alamatti illee hin jirtu. Nuti illee gartee namnummaan si wajjin illee jiru hin jiru, namni yaada keessa illee taqabbalu illee hin jiru. Uummanni Oromoodhaa gartee arrallee borullee xilaata kiyyaa wajjin naa qabsaa'ii namni siin jee tokko illee hin jiru. Takka illee namni si quba qabu hin jiru. Na takka illee namni siin bira jiru illee hin jiru. Na takka illee namni support siin godhu jiru illee hin jiru. Garuu ati irra xilaata Oromootii wajjiniin hidhadhee deemee isaanii gartee Asmaraadhaan baadhadhee fidaa. Takkaan amee TPLFin baadhadhee fidaa. Takkaanoo Faannoodhaan baadhadhee fidaa. Tuuni gartee uummanni Oromoo sirraan bitatu. Gabayaan akkanaa tun haftee jirti. Gabayuma gartee gaafa Leencoo Lataa deemuu tureen atilleen deebitee tanaaniin deema. Fakkeenya Leencoo Lataa siniin ta'u. Leencoo Lataatii fi gartee uummanni Asmaraa kunii fi uummanni Amaaraatii fi Faannoonii fi jarri Faannoo kan maqaa biraa haa fi jarri kun waliin turan. Maal godhan jarri Tigireedhaa? Fidaniin qayyilaa 4 kiiloo seennaan jara kana akka godhan godhanii firaa kanarraa meessan. Akkasii yoo yaatan malee kaayoon biraa maaltu jira? Kaayoon gartee isaanii hojii si qabsiisa. Isaanii wajjin gartee si hidhachisiisa. Habiraati hojii walii galuu si dhoorkee gartee isaanii wajjin malee naan taatu jettee ximrati godhate san eenyuun mari'atan? Eenyuun mari'atanii? Eenyu wajjin dhaabbataniiti, eenyu isin bira dhaabbateeti isaanii wajjin, Asmaraa wajjin, TPLF wajjin, Faannoo wajjin? Faannoo gartee qiimii ta nuti qabnu irraan bahin, hagartee ilma Oromoo mataa murtee manaa wajjin, ibiddaa wajjin, akkana manaa wajjin, limbataa wajjin waliin gubte, osoo san irraan bahin gartee balleessine, hawaasa kana balleessine jaanii osoo hin dubbatin, osoo fi gartee uummanni TPLFis uummata Oromoo kana balleessine, higa amata 27 gartee hiinee tumnee, gartee uummata kana torchi goonee, abbaa malee hanqisnee, uummata kana balleessine, jara kana gartee dhiifama gaafannaa osoo nuun hin jiin, ati har'a hariiroo wajjin dhaabbattee isaanii wajjin uummata Oromoo bilisa baasaa tu waan ilma namaa tokkollee gartee mataa namaa kana keessa hin seenne. Uummanni Oromootillee kana kasirraa bitatu kan jiru natti fakkaatu. Maaliif xiraata kiyyaa hojii hidhattee har'a bilisummaan na baaftu hin jirtu abadan. Xilaata kiyyaa hojii dhaabbattee bilisummaan uummata Oromoo baaftu akka illee hin jirtu. Uummanni Oromoo isinillee quban qaban, isinillee gargaarutti illee hin jiran. Gartee xilaata kiyyaa hojii dhaabbattee haati fiddu habba takka Oromoo sirraa bitattu illee hin jirtu. Garuu uummata Oromoo mataan caccabsaa jirtan. Oromoon gaddaa jirti. Waan Oromoon hin feene keessa seentanii kana uummata Oromoo bilisa baafnaanii abadan. Nuti gartee Faannoo hojii dhaabbattee bilisa uummata Oromoo baaftu tokko illee jirtu. Oromoo, uummanni Oromoo ififuu bilisummaa isaa ififuu if baasa. Gartee TPLF hojii dhaabbattee nageetti.